Seenaa Orqituu Gootitti Walloo walakkeessa bara 1868 uummanni Oromoo Walloo olaantummaa Oromoo kaaba Itoophiyaatti sarbamee jiru deebisuuf dhamaatii guddaa irra turan. Dubartii Oromoo ejju kan taate Warqituu fi Sheek Xalhaa Jafaar namoota warraaqsa kana keessatti iddoo guddaa qabanii fi gahee wareegama lubbuu kan faluuf ofitti murteessanidha. Mootichi Teediroos bara sana duguggaa sanyii haalaan jabeessee ture. Ilma Warqituu Hamdee jedhamu kan booji'as buteesaa dhabamsiises Teediroos ture. Warqituun gumaa ilma ishii sana ba'uuf ciistee bulteen beektu. Yeroo Minilik seexanichi sun ka'ee Teediroosiin fonqolchaales jibba Teediroos irraa qabdu sanaaf diina kooti anaaf fira kooti jechuun Minilikiin humna fardaan deeggaraa turteetti jedhama. Waraana Teediroos kan mormiinas darbanii uummata Oromoo Wallootti duulan humni Warqituun durfamu waraana Teediroosiin durfamu sana achi dachaasuun mormiin ceesisanii buufata waraana Teediroos biratti waraana Teediroos hedduu erga fixaniin booda Warqeen Gootittiin sanyiin dhiiraan sun Maqdalaa irratti Teediroosiin biyyoo nyaachistee gumaa ilmoo ishee fi gumaa Oromoo ba'atte. Bara sana waraanni Ingilizii lammii Ingilizootaa kan Teediroos sababa doofummaasaaf fuuluma dimatanii faranji ta'aniif meeshaa waraanaa hojjetu jedhee yaadee naaf hojjettan malee hin galtan jechuun humnaan qabee hidhee sana baafachuuf dhufanii kaaba Itoophiyaa jiru turan. Biyyicha keessas Teediroosiin barbaadatu jiranidha Warqeen kan isa ajjeeste. Ajjeesuu ishee faranjoonni sun gootummaa ishee fi Oromoo baay'ee ajaa'ibsiifatanii galan. Suuraan ishee har'a goda hambaa yookaan muuziyeemii Ingilizii keessa jira.